Hi guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dira'aalee kana fakkaatu babbareeda kanneen nu bira argattanii aynata barbaadaniini. Wow, gaggabuun amma kaa. Wow. Kana bichaa miti. Kunis jira diizaayiniin bira, diizaayinii addaa kan maal fakkaatu warrootan barbaaddan gama keessatti na dubbisa. Haaraha amma galchee jechaadha. Akkana sanii mul'atu jiru kana fakkaata dira'ii ajaa'ibaa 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 kana na bira jira. Akkasuma kalaa biraatti. Diizaayinii kunis jira. Warri barbaadan gama keessatti na dubbisaa. Dira'aa bakka barbaadanitti isinii ergaa, biyya barbaadanitti isinii ergina. Warri as jirtanis Keeniyaa keessa keessan na dubbisaa. Dira'iilee kana fakkaatu babbareeda kan inni bira argattanii jechaadha. Ba'aweenilee. Wow, bombii dhoosa, wallaahi billahi. Wah wah, akkasuma warri barbaadan gama keessattiin hello jechuu hin dagatinaa, nambara isaas jala sanii kaaha, contact na godha. Kunoo kunniin illeen akkuma san argaa jirtan haaraha amma seene hundi isaatiiyyuu jechaadha. Aynata barbaaddaniin bifa barbaaddanii nu bira argattanii jechaadha. Kalara kanaan barbaaddanis kanaan barbaaddanis. Wow! Maasha Allah irraa jechuu hin dagatinaa, kunis jira. Kun diizaayiniin isaa sanii waliin fakkaatu, kun diizaayiniin isaa hedduu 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 bareedaa tokko jechaadha. Kanneen irra illee kunniin ammoo isiniyyuu isinitti himee hin danda'u jechaadha. Kafaayilee. Wow! Maasha Allah, tabaarakallah. Ija hamtuu sirraa haa qabu jedhaani. Subhaanallah. Wow! Kottaa isin bira Ashoo Saaloonii karaa afurii jirraa jechaadha. Karibuun isaan isiniin jedha. Kana fakkaataa guys, ውዶቼ ማሮቼ ፍቅሮቼ, aynata barbaaddaniin wee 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 karibuun isaana.